Warri nabiyyiidha je'o. Inni dalagee mu'jizaadha. Wanni inni dalage hundinuu dadhabsiiftuudha, mu'jizaadha. Kanaafuu maali wanni inni dalage? Mucaa ajjeesuu faa. Gaara gartee jige dhaabuu faa. Uruu faa. Eegasii doonuma tanarraa'uu waan hin jirre himuu faa. Ka ganaa fuuldura ta'a. Akkasiimi doonii tana gartee uree irraa himuu faa. Akkam jee namticha tokko fuuldura si jiraa jee waan akkanaa irraa himuu faadha. Khadar yeroo ammaan tana ni jira moo hin jiru waan jedhu maal jedhe? Qawliin ammoo qawliin jecha lamaatu jira. Hayyuun kaan ni jira. Jumhuurri ulamaadhaa warra akkas jee beeka. Jumhuura hogguu jennu warreen madhabaa kana baane. Warri hin jiru jee immoo ragaa dhiyeeffate akkasiimi? Jiraachuu dhabuu isaatiif ragaan dhiyeeffame maal fa'a? Gaafa nabiyyiin Muhammad irraa dhufutti amanuu qaba jedhe. Nabiyyitti gartee sila amanuu qaba, eegaa amanee hoo oduun san nu gahuu qabdii haa nu gahuu qabdi, ergaa Rabbii irraa odeessee taa akka. Takkaan isiin jirtu jee lafa tanarra, takkaan isii lafa tanarra hin jirtu, warri amata 100 kana siime aya. Eegasii maal qaraane? Eegasii maal qaraane? Achuma keessatti gartee ka sheekni maaliif fide inni haasoo kana? Baaba bahuudhaa tana maaliif fide sheekni? Suufiyaatu. Suufiyaatu. Gizee. Suufiyaa guutuu moo? Lakki. Kam? Gulat. Gulata suufiyya. Suufiyyaa gartee wasanaa baatu taateetu akkam jetti? نأخذ من الله مباشرة. Bakka lama baasan nama. Warri gariin warra Rabbitti gahe. Duba shari'aan tun eenyuuf dhufte jaan isaan? آمين. Wallaalaadhaaf dhufe, awaamii dhuftee, nuti gartee gurguddaan isaanii wasalna, Rabbitti geenyee jirra jaan. Sababaa kanaan yu'axxiluuna shari'ata, shari'aa Muhammad irraa dhufte maal godhan? Firraatti dhiisan. Takka salaatuudhaa, soomanuudhaa, kanneen hunda gartee hajjii godhuudha. Maaliif jennaan Rabbitti geenyee akkana jaanii. Ka kurnaffaadhaa hoo al-i'raadu an diinillaahi ta'aalaa laa yata'allamuhu wa laa ya'mala bihi, akkasiimi. Isa kana keessatti gartee warri kun kami jee? Warri kun kami jee? Bar garagaluun tun jee dura maal jee? Garagaluun tun garagaluu gartee barachuuti, akkasuma taa'uuti. Tayyib, mana isa dhagee. Aya, i'raadiin tun maali jedhe? Takka i'raadiin maalirraa garagaluudha? Barachuu fi itti dalaguurraa. Barachuu fi itti dalaguurraa. Warri gartee baratee eegasii itti dalaguu dhabe fakkeenyu. Fakkeenyu Yahudaadha. Warri gartee barnoota dhabee dalagaa qofa ta'e fakkeenyu Nasaaraadha. Kana nutuu irraa maganfachuu jirra. Eessa keessa jee? Suuraa gartee Faatihaadhaa takkam jettu? اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Eegasii gartee i'raanni asirraa baannu kun jeetitti لم يتعلمه ولم يعمل به je. ومن أظلم ممن ذكر به بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. San booda وهناك achi dhaabne achiime. Hayyee. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهناك achitti ta'ee jira, quba qabaadhaadhaa jira. إنسان namaatu ta'e. Ka akkam namni kun? لا يتعلم kan baranne. Ammoo wanni inni hin baranneef من باب الكسل, maaliif jecha? Hifannaadhaaf jecha. هذا kuni لا يكفر hin kafarsiifamu. Namni gartee barnoota barachuu dhabe, waan gartee diinsaatiin ittiin hojjetu tarraa dirqama barachuu dhabe, hifannaadhaaf jecha hin kafarsiifamu. ولكنه akkana ammaa haa jennu, ammoo akkana haa jennu, يلام ni komatama على كسله hifannaa isaa saniif jecha. Akkam ta'a? Ni komatama. Maali komatamuun? Isaan lolama jechuudha. Oo deemati akkanaa jaamee isaan lolama, ni komatama. أما إذا كان ammoo إذا كان yeroo tahe ترك kadhiise طلب العلم barnoota barachuu kadhiise عدم رغبة kajeellaa keessatti dhabuudhaaf jecha, عدم رغبة. Kajeellaa keeysatti dhabuudhaaf jecha. Maal keeysatti? Fil ilmi, barnoota keeysatti. Fil ilmi, barnoota keeysatti. Haadhaa huwa, haadhaa kanaa bar, huwa inni al-i'raad, baqni san kanaa, irraa baqachuun san, diinirraa garagaluun san kanaa, diinirraa garagaluun kanaa. Wal'iyaadu billaah, Rabbitti irraa tiifamnaa, tika Rabbirraa barbaanna. Akkas ta'uurraa, barnoota barachuu dhabuurraa Rabbitti maganfanna. Haadhaa kanaa bar huwa alladhi yakfur, inni kafru kanaa. Walaakin akkana haa jennu: in kaana almar'u, yoo tahe gurbaan, in kaana yoo ta'e almar'u gurbaan, dhalaalleen jaluma seenti, yargabu ilma, ilmii ni barbaada sila, ويحب العلم، علمي نجالة، ولكنه أكن أجن عنده كسل، ifannaa tu jira. Ka'ee dhaqee tattaafatee ilmii tana barachuudhaaf maaltu isa jira? Ifannaa jira. Waan biroo takka ta isa irraa ilmii tanarraa isa shaakaluu jira. Silaa Rabbiin akkanuma isaa galche, inni maali ni fadha ture gaa. Ifannaa tanaatu ammoo yeroo fudhachuu tana dadhabate malee. لأن طلب العلم bar wanni kana jennuuf ilmii barachuun tun صعب، ulfaattuudha je. يتطلب صبرا، obsa feeti gaa, obsa feeti. Unu makriiba hunda asitti arkamuu feeti, akkana moo kanaa miti? Obsa feeti. Waan takka ta biroo gallakkiftee kaa gartee lubbuun awoo barmaarreen sanilleen akkanaa jettu, kawaan adda addaa jettu, waan sanirraa if qabdee dhufuu feeti. Dhufuu qofaa miti, eega dhuftee hoo dhageeffachuu feeti gaa, dhageeffachuu feeti. Qalbiitti deebisanii eegatti dhageeffattee muraajaa godhuu feeti. Mashaqqaa dila tana qabdi. لأن طلب العلم waa barachuun صعب، ulfaattuudha. يتطلب صبرا، wanni ni barbaadu maali? يتطلب ni barbaadaa bar الصبر، obsa. ويتطلب ni barbaadaa bar تحملا، ba'achuu, mashaqqaa takka ba'achuu haajama, mashaqqaa takka ba'achuutti haajama. ويتطلب ni barbaadaa bar ammallee جلوسا، teeysuma. Ilmii tanaaf gattaa'uu feeti qa, gattaa'uudha feeti. وهو inni kun ammoo كسلان، hifataadha. Dhufee yeroo tana gartee waan takka gartee ta duraan dalagu jiru dhiisee isii tanaaf taa'urraa hifata. Silaa Rabbiin isaa taa'isee qara immoo maal ta'a? Numa fadhaka, numa fadha. فهذا kuni يلام, beeki, kuni nama gaarii jechaan jirruuni. فهذا kuni يلام، ni komatama على كسله، hifannaa isaatiif jecha. Qaraatii guddoo tana, ilmii guddoo tana, diin Rabbii waan ittiin ga'u. Namni kanuma salaata lafaa ka'e namumaa salaataaf. Namni kanuma hajjii godhaa yoo hajjii dhaqe, bittaa gurgurtaa magaalaa takka akkatti bitatan kan gaafanne akkanumatti gartee bittee gurgurattaa gaafatan malee. Tanaaf shari'aa teenya keessatti namni hajjiidhaaf kee waa'ee hajjii barachuun isa qabatte waajibummaadhaan. Si galtee? Maaltu hajjii na jalaa balleessaa? Keeysaafuu ruknii fi waajiba baruun dirqama. Waan salaata garte, waan hajjii san si duraa balleessaa, guyyaa Arafaa dhaabbachuun maali? Rukni. Namtichi ruknii san dhiisee dila namaa kana keessa bakkaan dhaabbadhuun hin qabu jee bakka mana kireeffatee oolee hoo guyyaa sanichi maal jette? Makriiba ummata dura maasis gartee kara minaa kutee hoo tana qabdii bar. Lakkii, bakka tana dhaabbachuun qaba, wasanni siitis eeysaa beeku feete qaba. Kanaafuu namtichi hajjiif lafaa ka'e maal isa qabatte? Dirqamummaan isa qabatte waa'ee hajjii baruun. Namni bittaa gurgurtaa ka'e bittaa gurgurtaa shari'aa keessatti maaltu haraamii baruun dirqamatti taate. Maaliif jennaan shari'aa keessa maaltu jira? Namtichi waan bakka irraa hin kaasin hin gurguratin jechuu jira. Akkam jechuu kana jechuun waa dhuftee bakka jirtutti imma fakkiif awoo sirraa bitadhe, maal, qillee tan, qilleen teechuma jirtiimi, gatii gargar fudhattanii, namni biroo dhufee bakkuma tanatti qillee tana foon narraa bitiin dhoorka. Irraa qeebalachuu qabda dura qillee. Maaliin jee? Shari'aa keessatti waan hin qeebalatin gurguruun dhoorka. Tana beektu malee kamii waa bittee gurgurtaati? Ilaal, tanuma duraatu gartee maati waan barre, waan namni bittee gurguree keessaa beekuu qaburraa inni tuma takkitti tana fuunee beeke dhibbaa jira. Maaltu ribaadhaa beekuun feetu? Meeshaa takkaaf si dhufa namni, aboo meeshaa kan akkanaatiin barbaade siin jaa. Meeshaa akkanaati, ee ati meeshaa sanuun qabdu, meeshaa akkasiituun fiddu, meeqatti duba gartee gatiin? Qarshii 700tti taate nin fide. Duba akkanuma fidee lafa baduun hin taatu. Maati booda yoon dhufee si dhabe hin taatu. Qabdii fidiidha. Maal goota? Qabdii irraa fudhatte, maallaqa irraa fudhatte, akkasit deemtee itti gallakkiftee maallaquma isa irraa fuute kana faadhaan meeshaa san bittee fiddee waa irraa kaayyattee jirta. Maal goota? Gurgurtaaf. Gurgurtaa ribaa jedhaniin tana, waan hin qabne gurguruu. Waan hin qabne gurguruu riba moo ribaa miti? Shari'atti as deebitee qaroo feete qaba. Kanaafuu namtichi waan itti ka'e takka diin islaam keessa wahi kaanaan waan san baruun maali? Dirqama. Tana hundaa ol ammoo wanni dirqamni harkaa nu qabu maali? Salaata qaba. Waan shanan salaa yerootti nurra deebi'u maaltu salaata barreessa? Namni islaamaa baruun isa kana maali? Rukni waajiba dirqama isarra jiru keessa bal'attee maarreen akkas taate akkana miti, dirqamoota gartee isarraa dhuunfaa ta'e kana baruun maali? Dirqama gartee waan isa malee hin taane. Maaliif jennaan, akkamin Rabbi gabbarta yookaan waan san keessatti. Tanaafi maali gartee kamin goonu jee isaa ammoo hifannaadhaaf barachuu dhabe. Kana amma akka teessuma hawaasa keenyaa kaa silaa Rabbiin ilmi isaa kanne hogguu ilmi abalu barate jaan hin gammadu. Atilleen akkasitti akka isaa barattu kana atilleen hogguu dhageesse, atilleen silaa akkasaa kanatti baratte numa feeta. Ammoo yeroo akkana kannuufi dadhabde malee haafisni tokko hogguu isinit gabbee, ah, guyyaan tokko kanin 30 akkana affate silaa ifa gartee numa feetaa bara. Silaa ganama fekkaate feetani, silaa ganuma isinii 30 gartee affate. Garuu wanni isin dadhabdan maali? Mashaqqaata dhaqa ta guyyaarraa namni safaa kana jala deeme. Kuni maali? Hifannaadhaa jaaniin akkasiimi. Tuni baaba hifdii qaa, baabni hifdii quraana hafazuu sunnaadhaa fardii keessa baanna. Tan ammoo maaliif finne? Fakkiidhaaf finne. Tana fakkiidhaaf finne malee dirqamoota keessatti waan barachuun sirra jiru keessatti barachuu dhabuun yoo sirra hafte kaslaan jaamtaati. Maal jaamta? Ififataa, ififataa. فهذا يلام على كسله، kuni ni komatama. وهذا كني فهذا كني يلام نخومتما على كسله فالناسات الرتي وعلى تفريطه وعلى تضييعه، يرو صاب اللي سورة نخومتما، وعلى تفريطه وانسان كيسا وسنا بو غنقو بليسو. تضييع جانين، تفريط بمعنى تضييع. وانت كبليسو أكتو قبوسان تاسسو دبو ساسا يجتش مالتام مالتام نخومتما، نخومتما. ولكنه akkana haa jennu ammoo لا يصل hin gahu إلى حد الكفر، wasana kufriititti hin gahu. Diin irraa garagale jettee kun hin baratu gartee kaafiran jettuuni. Ilaal, isuma tana irratti gaafii gama kana gaafatanii jiran. Mee gaafii san bira deena takkittii tan akka waliin nuu galtuuf jecha. Eessa gaafataman? Kunoo laal, fuuluma duraa ta gaafii deebisan gama jalaa, fuuluma duraa gama garte gama jalaa gartanii su'aal ta'etu san maal jee gaafate abbaan gaafate? أحسن الله إليكم، Rabbiin gama isaatii tola isinitti haa oolu. يقول ni jaa gaafataan tokko: أشكل علينا قول المؤلف، jechi mu'allifee kun nuun galle, nurra wal fakkaate. أشكل nurra wal fakkaate قول المؤلف، jechi mu'allifeedha akkam jau: الإعراض garagaluun عن دين الله diin Rabbiitirraa تعالى haala ol tahaa taheen لا يتعلمه kaysan baranne ولا يعمل به kattin daleene jechuun isaatun akkam taate? Nuun galle, akkam jechuutti faree? هل يدخل sani seenaa jeena فيه haasawa sheekni jeetana keeysa العوام wallaalaan، العوام wallaalaan اليوم ka guyyaa har'aan tanaa lafa tanarra jiru kun ka الذين isaanoowwan لا يفقهون ka waan beyne, ka waan hubanne, ka waa isaan hin galle maal? العلم الشرعي، ilmiin shari'aadhaa warra isaan hin galle kana ka hin baranne kana hi kun keeysani seenaahi. ولا يرغبون به، hunoo gizii agartullee bololarra irraan gartu qa akkana moo kana miti nin baradhaa keeysatti bololaas hin qabu. ولكنهم akkana haa jennu immoo تعلموا baratan ka من طفولتهم joollummaa isaaniitirraa التوحيد tokkichummaa Rabbi. Awani kanaa shirki jechuu ganduma keessaa dhagaa guddate namni akkuma naa fi atuutti guddanne kana Allahu akbarii abbuma keenya irraa ganama osoo masjida dhufnuu barre malee takkaa dhaabbatanii Allahu akbarii jaan jechuu kitaaba keessa dhageesseet hin dhageenye. Ammoo abbootii teenya irraa barre kaa nama wajji jumata as dhufnurraa saffii gartee ganda guddaa dhaabbatee Allahu akbar jee ogu takka xiqqoo ture jilbabaa qabatu kaa eega xiqqoo guddate waan turaniif sanillee sii galte. Maaltu keessa karaama? Faatihaa kulawutu karaa taate, Faatihaa keessa karaama. Eegasii jilba qabatan gaafa ijoollee san waan jaanillee wallaaltu ogguu xiqqoo turte booda sii galte maal jaanii. Akkasi babbartee jirtaati. Ammallee Rabbiin tokko sharrakamuu hin qabu waan akkana akkana jaan tana bartee jirta. Ganda san dhaquun uu shirkiidhaa bar beera ganda keessaa jiru irraati. Hogguu ummaa teetirra ta'e san kaa gudeeda ummaa teetirra dhageeyaa guddattu. Saniifuu wanni tun fokkottu jettee jirta. Tana tabaanu san bar. Walaakinnahum akkana haa jennu taallamuu baratan yoom min xufuulatihim ijoollummaa isaaniitirra التوحيد tokkichummaa Rabbii, Rabbii tokkichoomsuu. وعملوا dalagan به isii tanatti، وعملوا dalagan به isii tanatti. Warri kanaa kun keeysani seenaayii jee gaafate. Wallaaluma keenya kana kana warrirraa dhaalaa dhufe kana walirraa dhaalaa dhufe kana. الجواب sheekninis ni jeen لا يدخلون seenu jeen. Kun kanan kafarsiifnu boo diin Rabbi hanga tokkotti dalagee jiraa bar ka guutuu dhiisee barsan kanaa miti jechuuf deema unoo. الجواب deebisaan لا يدخلون seenu bar هؤلاء ormi kun لأنهم isaan kun عاجزون dadhaboodhaa jeen عن التعلم barachuurraa أو متكاسلون yookaan silaa isaa taate inuma fadhatti naqamte bishaaniin waan finna kan osoo ta'e maali isaa beekaa ta'e ka Quraana kana qadhau godhu ta'uu numa fadhanne. Ammoo maali ooyiruu wajjin dhaqqabuu dadhabe, ammoo maali magaala bobbaasanii wajji dhaqqabuu dadhabe, ammoo maali Taayiwaan oolaasanii wajji dhaqqabuu dadhabe. Meeshaa gurguraa qaba yookaan ashawwa bakka ijoollee guddisuudhaan itti dhufee deebi'ee dabalatuun qaba. Wagaa isinummaan karaa ga'a way gaafa akka keessanii siin jettii barma guddoo nama guu karaa itti baratan nuuf hin mijaawin malee islaamaa leechuuf deema ni qaraanaa. Akkanaa kun bar keessan seenu maaliif jennaan inni kun dadhabaadhaa baran itti halluu barachuurra أو yookaan متكاسلون hifatoodhaa barifanna qaba. Galgalaan galallee makriballee gad dhufee immoo waan dhageeffata oo guyyaa maalirra oollee amma hafuuraan baafadha jechuuf hafa malee متكاسل kajaaniin kana hifataa. متكاسلون hifata عن التعلم barachuurra. هم isaan kun مسلمون muslimuma jennaan nuti. وهم مؤمنون Rabbitti amanan. ويعبدون الله salaata shanan isaanii eeggachuu jiran. ما هم مثل المعرض hin taane isaan fakkaataa akka nama kulliyyatti diinirraa garagalfame. المعرض inni garagalfame ka jechaa jirru kun ka diinirraa baqate kun الذي ما له رغبة ka isaaf hin tahini bar waan san keessa maal kajeella wanni jaanu في العلم waa barachuu keessatti ولا له رغبة ka isaaf hin jirree bar kajeelli bololli في الدين amantii tana keessatti. هذا هو المعرض kamidhe baqataan isa kana inni diinirraa garagale kami kana. هذا kana kam isa guutumaan guututti ilmiirraa itti dalaguurraa maal ta'e garagale kana. هذا هو المعرض kana barka garagale malee wallaalaan kajeellaa qabu silaa Rabbi isaa godhe wanta godhu ammoo hifannaa qabu hawaa barachuu dhabe kuni maalii miti. Kanan kafarsiifnu bakka teenyatti yaadachaanu. والدليل قوله تعالى ragaan ol dachaan imma eessa dachaan gama gubbaa mataa gubbaati irratti. والدليل قوله تعالى ragaan ومن أظلم sa inni lubbuu isaa miidhe jira ممن ذكر hin jiruu bar jechuu keessa jira ممن ذكر بآيات ربه isa yaadachiifamerra maaliin بآيات ربه aayatowwan Rabbii isaatiin isa yaadachiifamerra. ثم eegasii أعرض didee garagale عنها aayatoota Rabbii kanarraa garagale. إنا من المجرمين أي كافرين nuti ummata gartee kaafiraatirraa منتقمون kafalatoodha. Akka isaan irra ta'an kana hundaa'u irraa kafaluuf teenyaa haluu ni baanaa haluu bahuuf teenyaa. Aya quxurii 17 gakkoota. الإعراض الإعراض garagaluun san الذي يدل isa qaceelchuu bar. الإعراض garagaluun san الذي inni sanuu يدل ka qaceelchu على عدم الرغبة maal irratti kajeellaa dhabuu irratti maal keessatti في العلم waa barachuu keessatti أو yookaa hoo كراهية العلم jibbaa ilmii qabaachuu. هذا kana bar هو الكفر kufriin kana والعياذ بالله. Eenyutti irraa maganfanna? Rabbitti irraa maganfannaa. Osoo garangalleen duratti kaa waraqaan garagalfanneen duratti ولا فرق jechuu gubbatti hin dhiifne agartanii. ولا فرق agartanii ولا فرق hogguu aayata qaraane. والدليل قوله تعالى ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه أه؟ gartanii mi hoggurra gaddeeme maal jaa ولا فرق gartanii haya ولا فرق gargar bahinsi hin jiru bar ልዩነት የለም jechuu maal hin jiru. Wanni adda godhaan jirtu maal keessatti? Fi jamii haadhihi nawaaqid, cufa balleeysitu xumuruuf deema. Haasawa maal godhuu deema? Haasawa xumuruuf deema. Walaa farqa, wal dhabni hin jiru, fi jamii, cufa, haadhihi nawaaqid, balleeysitoowwan tanatti tam kurnan dabarsine kana keeysatti wanni adda godhaan jirtu eenyuuf eenyu, bayna alhaazil, jidduu isanii nan jame ja'uufi, waljaad, isa isarraa dhugaatii, fi walkhaayif, isa sodaate jiddutti maal hin jiru? Wal dhabni hin jiru. Akkam jechuu? Kana jechuun wal dhabni hin jiru jechuun hundinuu niin sodaadheen hin daleeydu. Yoo niin sodaadheettee gartee maal taate? Rabbi arrabsite. Yoo gartee niin hanjameettee Rabbi arrabsite, yookaan lafumaa kaatee Rabbi arrabsite, sadeenuu maal? Sadeenuu dhorkaadha. Hay khaayife ta sodaa keessan galtu nuun hin jenne, unoo duubaan nuuf himuu deemu. Illa almukrah, isa dirqame malee. Numaan sodaadhe jaanii waa dalaguun dhorkaa beeka. Maal jedhe? Sodaa keessa taniin dirqameeti malee ta dhorkaa ta si hayyamamte tan ta dirqamamte malee lafaa kaatee akkanumatti yoon kana jechuu baadhe, gartee yoon kana jechuu baadhe nan dhiisanii dalagaa tanarraa na ari'uu malan jettee, yoo diin arrabsite, Rabbi arrabsite, ergaa Rabbi arrabsite, waan nama kafarsiisaa takka daleyde, ati maal jaamtu? Mujarrad khawfii bar kun atumaan nagayuma seeqa. Namni bakka saniin si gee jirti. Khawfiin ammas ta lubbuu ta'uu qabdii beek. Maal jennu? Ta si dhabamsiifnaa sodaa ta'uu qabdi, yookaan hoo miidhama sirra gaggeessuudhaa ta'uu qabdi. Osoo gartee bakka san hin gahin shakkumaan tun sodaa maalii jaaniin? Sodaan shakkii dhoorka. Awoo akkana na godhuu malan jettee waan san dalaguun maal? Dhoorkaadha. Illa almukrah, eenyu malee? Dirqamaa malee, isa dirqame malee. Wa kulluha, cufti tam cufti wanni gartee diin nama duraa balleeysiti, islaminaarraa if boodan nama deemsiti jannee isinii odeeysaa dhufne, takkarraa eegallee ilaa hanga 10titti, tun min a'zami, irra guddaa, maa yakuunu, waan ta'uutii bar, khaxaran, gama hammeenyaati, khaxaran, gama hammeenyaati. ومن أكثر، irra hedduu، ما يكون، waan ta'uutii bar، وقوعا، gama argamuutii keeysatti, namni muslimaa keeysatti argamuudhaan isii tana irra hedduudha. Waa meeqa keessaa nu hime irra muallifeen? Taga nama duraa himne san irraa. ها؟ ماذا maal jenne sa? Maaliin deemma? Maaliin deema? Haya, maaliin deema? Haya, maal jenne ma asitti? Muallifeen ganama duraa sharii takka dubbanneen turre, waan sababaa inni gartee kurnan tana godheef hin jenne. Maal fen? Maal faayan? Hundisiitu yookaa kurnan tana keessatti deebitii ammasii dhufteeraan yoo kurnan tana keessatti deebitii, yookaa hoo maal jenne? Irra guddoo isiitii kurnan, yookaa hoo kurnan tun gartee irra hedduu waan namni keessatti argamuutii isii dalaguutii. Waa sadeen tanaaf jecha yookaa takkaa sadeen tanaatiif jecha muallifeen maal godhe? Gartee 10 nuun jee malee silaa nawaaqidul islaamii meeqa? Hedduudha jennee bara. Sanirraa ammanni meeqa nu hime asitti? Muallifummaan maqtaansaa lama nu hime. Akkasuma akkasii miti? Wa kulluhaa jee, cuftinuu, min a'zami qa irra guddoo, irra guddoon keessa hin jirtu, sadeen keessa ni jirti. Min a'zami maa yakuunu, waan taate, khaxaran, gama hammeenyaati. Ta lammaffaa, wa min akthari, garte irra hedduudha, maa yakuunu, waan teete, maaliin, wuquu'an, gama gartee keessatti argamuuti. Tanaafuu mu'allifeen sadeen keessa meeqa nu hime? Lama lama. Fayanbagii, barbaachisaadha. Fayanbagii, ni barbaachisa, lilmuslimi, nama islaamaatiif, an yahdarahaa, isii tana eeggachuun, irraa baqachuun, wayakhaafa, sodaachuun, minhaa, isii tanarraa, alaa nafsii, lubbuu isaati irratti. Yaaboo takka keessa bu'ee kafruun hin mala, kafruun hin mala jee sodaachuun hii isarraa barbaachisaa. Nacuudu billaahi, Rabbitti maganfanna. Maalirraa? Min muujibaati ghadabihi, sabachiiftuu. Min muujibaati raggaasiftuu ghadabii dallansuusaa waan dallansuu Rabbii nurra sabachiisaatirraa Rabbiin tiifamna. Wa aliimi ammallee Rabbiin tiifanna maalirraa? Min aliimi iqaabihi laaleysituu qixaaxa isaatirraa laaleysituu qixaaxa isaatirraayis eenyuun maganfanna? Rabbiin maganfanna Rabbiin tiifamna. Wa sallallahu gartee faaruun Rabbi faaruu isaa haa buusu ala khayri khalqihi caalaa uumaa isaati irratti eenyunni san badalaa fidu deema Muhammad irratti wa aalihi aanaa isaati irratti wa sahbihi sahaabaa isaati irratti wa sallama nagaya isaatiis haa buusu Rabbiin faaruu fi nagayaas Rabbiin eenyu irratti haa buusu nabiyyii isaa irra caalaa uumaadhaa ka ta'e eenyunni san Muhammad ammaasis eenyu irratti haa buusu aalii isaatis taba'an isa jala oofuudhaan ammallee haa buusu eenyu irratti sahaabaa isaati irratti laa farqa nuun jaa sheekni 18ffaa gartaniima laa farqa wanni gartee adda godhaan jirtu fi haadihi nawaaqidi al-ashara balleessitoowwan kurnan tana keessatti wanni gartee gargar godhaan jirtu maal irratti bayna aljaaddi jidduu isarraa dhugaa maali jaaddi jechuun karraa dhugaa maali jaaddi jechuun inninis nu himuuf deema alladii jaaddi jechuun san bar alladii isa yaqsudu hamiluun baanaa bar maa yaquulu waan jedhu san aw yaf'alu dalagu waahuma dalage san waan saniif ka dalage jechuudha waahuma dalage san maaliif ka dalage waan dalageef saniif ka dalage waahuma jee san maaliif ka jee waan saniif ka jee arrabsuma fadhee gartee akkasuma godhuu fadhee ka dalage kanaafi wal haazil haaziliinoo maali hanjamaa isa taphatu وهو إني سنوبر الذي لا يقصد إسان هميليني الذي إسا لا يقصد هنميلين hinamillee jecha sanitti ammoo maalumatti fadhe taphumatti fadhe kakkanaa jiddutti maal hin jiru gargar bahiinsi hin jiru barniin taphadhaa jechuun nama hin baaftu Rabbiin hin taphatamu haa barniin taphadhaan hin dalaydu maaliin diiniin barniin taphadhaan hin dalaydu eenyuun ergaa Rabbiitiin gartee hanjamaafiin akkana jee bara hin dalayduu baaba tana keessatti wal qixaa sirraa dhugaa taate hanjamte wa innamaa yaf'alu inni kun ka dalagu kan baana haazilee kana baanaa ka taphatu kan min baabil mazhi walla'ibi min baabil mazhi taphumaa fi hanjamumaa fi afaan keenyatti mazhii fi laa'ibiin hogguu as deebisan maal jedhamti tapha wa fi haadaa kana keessatti raddun deebisuutu jira beeka alal murji'ati murji'aa irratti maali murji'aan man humul murji'a alladhiina akharuu من المرجئة الذين أخروا العمل warra dalagaa boodatti irraa hambise iimaanarraa warra iimaanarraa dalagaa boodatti hambise namni gartee laa ilaaha illallah jennaan maal ta'e islaama jaama waan fedhe dalaguun maal isan gootu kufrii isan neeyxuu hanga gartee waan san qalbiidhaan itti amanuu dhabuu hanga gartee itti amanuu dhabuu وفي هذا kana keessatti radduun deebisaatu jira على المرجئة murji'aa irratti الذين يقولون isaanowwan jaan murji'aan tun لا يكفر namni tokkoon kafru حتى يعتقد بقلبه hanga waan san qalbiidhaan itti amanutti yoo jee yoo dalage maal hin ta'u hin kafruu jaan isaan hanga maal ta'utti hanga qalbitti amanutti as dura irra deebisee ture sheekni haasawa dheeraadhaan قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون sa istihzaani kun qalbitti moo arrabaa jeeni gaa aayata Rabbiin gallakkise isin maaltu yoo amane jechuudhatti isinii godhee jee haasoo dheeraan haasofne haasawee jira bakka sanitti illee achitti illee nu haasawee jira لا يكفر hin kafru حتى يعتقد بقلبه amma qalbii isaatiin amanutti laafar ja'anii warra san irratti haasoyni armaan olitti haasoyni kun maal ta'a isaan irra deebisaadha hanjamte hanjamaa san keessatti afaaniin qalbiin awwuu hanjamte duraanuu qalbiin tee bira ni jirti waan hanjamte qalbiin tee irra ni jirti hin jirtu hunoo tanaanuu kafarsiisee jira Rabbiini tanaafi raddii irra godhee murji'aa irratti لا فرق jee gartee wanni gargar baasaan jirtu بين الجاد isa isarraa dhugaatii fi والهازل isa taphatu jidduu أو الخائف isa sodaates الذي يفعل isa dalaguun baanaa beeki هذه الأشياء wahoowwan kana دفعا للخوف soduma firraa deebisuu jecha awwan jechuu baade waan kana maarree na godhuun oolan jeeqa akkanumatti lafaa kee waan san ka dalage kunis keessa galaa. Falwaajibu wanni dirqama isarratti ta'u, falwaajibu dirqamni alee isarratti an yasbira maal ta'u? Obsuudha. Tanaaf ulamaan waan jette, yeroo balaadhaa, yeroo balaa jechuun maal jechuun? Bakka fitinaaf irraa sodaattu keessatti, bakka fitinaaf irraa sodaattu keessatti waan hin gaafatamin irraa naasawinii jedhan. Maal jedhan? Waan hin gaafatamin irraa naasawin. Bishaan jarri dhaqu san hogguus hin gaafatin. Gaafa gartee hooyin akkasii hedduu saniin baana harkaa, gaafa gartee sanuu kas jee siin jaalsan inuu kara jaatimee maal jettaati? Sheekh, atilleen akkasaa ennaan karaan kee kabiroote jechuu bara. Hogguu kasi sodaan jirtu ati kaatee maal hin ta'in, ati if hin kaatee naasawin. Yoo gaafatamtee hoo si mudattee beeka akkatti irraa deebitu qabda. Yoo gartee miidhama akkana hin jahin jaanii miidhama san booda ifiin sirra gaggeessanii yookaan akkana si goonaa jettu malee, siin jaan malee, lafumaa kaatee niin sodaadha jettee odeessanii sumaan qabu jettee lubbuu ta'e baasuun hin taatu. Lubbuun baaseef akkas jechuun dhoorka. Kufrii dhoorkaa qofaa miti. Maal waan taateen waan si mudatteen jennee beekaa, haga si mudatin ittoo hin dubbattu. Tanaaf Sheekh Abdallaa Rusii, Rabbii gartee fayyaa isaaniitiin umrii haa dheeressu, maal jeya? Maal jee? Anaa gaafa dura biyya tana dhufu malkaa jabduu keessin duniyaa tanarraa hun dhufin kaa jechuudha. Gaafa malkaa tana dhufu, malkaa tana ganda dargaa dibbee tanaa dhaabbata jee. Ganda Abdullaahi Musaa kanaas bakka sadii moo afuri manni gurguddoo. Duba akkasittiin gartee suuta suutaan maal ta'e? Yaaboo gurguddaa kanan danda'u, silaa'u ijoollee tana keessa kaa, ijoollee tana keessaan kaayyadha jee. Rabbiin akkan akkan akkana jee, tanatti manni siiraa tana oofaa, siiraa tana oofaatiin tana keessa. Aboo, kunoo gaafa nabii ukaa takkaa gartee dhaloota isaan kabanye kana moo kanaa miti? Kunoo maasawaan isinii mana keessa dibbee dhageessanii fa ijoolleen jaaka. Inni suutuma akkana oofa. Osoo akkana jaanii maal ta'an irra dhaqqaban? Awoo, amantii teenya tana dura dhaabbachuu jiraa dibbee tana kaa. Akkasin mootummaan na yaaman jee. Mootummaa irratti maal na godhan? Kuni boo waan akkanaatiif deema. Mootummaan bara wantaati miliqaban bara ganda isaanii baana ka naannoo kanaa ka islaamaa minninis isa kanarra yaamanii maal naan jaan jee. Awoo, waan akkanaa ofaa gaafadhaa. Hayamma gaa boru ka amma beeylamni yoom? Beeylamni boru. Aboo, ati waan tana ni dhoorkita. Ee, arra dubbiin akkam taate? Arra dubbiin yoo didees arra diin kuffisuu deema, yoo himees arra dhugaan dhaabbatti kaa. Hanqa duraa dhoyfachuu jiraa bara. Ee, waan sirratti hin arginiin dhoyfachuun karaadhaa siif godhamte. Eega qabamte hoo, aboonni tun haraami moo halaali siin jennaan, guyyaa san Rabbi si qaanyeessuuf deema. Ta Rabbii fudhatteetuma dhugaaf irraa himta. Akkam taata? Ta Rabbii fudhatteetuma dhugaaf irraa himta. Imaamu Ahmadiis warra ta Rabbii fudhatee akkasitti dhuguma san irra cichee ilaa hanga maayyiidhaatitti irra hafe. Garuu ulamaarraa warri isa biraa a'aa je'ee didanii jira. Wanni didaniif ammoo maali? Du'a baqa, du'uma baqatan malee jarritti amaneeti miti kaa. Kuni si ajjeesuun ammas ichi dhaabbattii beeka. Hoggu kuni maal keessa gala? Kun maal keessa gala? Illa almukrah, sodaa gartee dirqamaa malee. Duba sheekni akkasittiin Rabbi kadhadhee, Rabbiin akkasitti manaamaan gachiiseetiin, Rabbi manaama tokko na garsiise, gammachuu san sanumaaniin ganama dhaqee Rabbiin irra na aansee jee. Yaa Rabbi, anaa miti, diinuma keetii ibsadhuun jeen. Maaliin jee? Yaa Rabbi, anaa miti, wanni nan deemuuf maal? Diin kanaa diinuma keetii ifadhu. Akkasin Rabbi irra na aansee. Hogguu si mudatte, Rabbiin beeylama banii Israa'el irraa fuudhee jira gartee hin dhooysitan jechuu irratti. Gizee tam? Hogguu gaafatamte. Diin Rabbii hin dhooysitan jechuu irratti. Beeylama Rabbiiti kun. Si mudannaan haqa himuun dirqama. Si mudannaan dalagumatti dhabda, gartee qoonqoo wayiitti dhabda. Nama duraan gartee waan biroo si seeqa ee oo kan akkanan seena akkam jaanii, san booda namni firraa si dhiisa. Woma feetee ta'a malee, eega si mudatte haqa himuun maali? Dirqama sirra jiru. Illa almukrah jechuun san jee. Idaa ukriha, yeroo dirqame, an yaquula jechuudhatti, kalimatan, jecha, fihaa, isa keessatti ta'e, kufran, kufr, jecha isa keessatti ta'e kufriin, walam yumkinu, keessaaf hin mijjaawin, attakhallusa, qulqullaa'uun. Laa dirqaman kana quba qabaadha. Attakhallusa, qulqullaa'uun, min azulmi, zulmii irraa, illaa bihaa, isaan male, kan male, jecha san jechuun maletti yoo bahuun isaaf hin jirre. Akka amma arfaaqa nuu fiduuf taaninu. Farakhasa lahu, duba Rabbiin isaaf hayyama godhee jira. Farakhasa, farukhisa, farakhasa lahu, hayyama isaa godhe Allahu Allahan. Egaa fi daalika, san keessatti maal jechuudhaan, man kafara billaah, inni Rabbitti kafre je Rabbiin, min ba'da iimaanihi. الله أكبر الله. Illaa man ukriha je Rabbiin, isa dirqame male. Aayanni walit dheeraadha, asawaasiin duraatiin walitti hidhaadha, muraanni bakka tanaaf fidatinni. Illaa man ukriha, isa dirqame male, wa qalbuhu, qalbiin isaa immoo, mutma'innun, haala amanaa ta'een, bil iimaani, Rabbitti amanuu isaa san keessatti ziq haala ta'een, bihaadha sharxi, sharxii tanaani quba qabaadhaa jee gartee. Wayakuunu, ni ta'a, qasduhu, muraanni isaa, daf'ul ikraahi faqat, firraa deebisuu qofa. Maal dirqamuu san gartee, al-ikraaha, dirqamuu san. Illaa anna qalbahu, akkana haa jennu immoo, qalbiin isaa, laa yactaqidu, hin amanu, bimaa yatalaffadha bihi, waanuma jettiin jee sanuu, jecha sanin maalin ta'u enuma amanu. Kama hasala, akkuma argametti, eenyuuf, li'ammaar ibn Yaasir, Ammaar ibn Yaasir, alladii sababi nuzuuli al-aaya, kan sababaa isaatiif Rabbiin aayatuma quraanaa kanaa buuse, fi isa keessatti, radiyallahu anhu, Rabbi isarraa jaalatu. Lammaa akhadahu al-kuffaar, wayta isa qabe kaafiroonni, وعذبوه إسا قطاطا حتى يقول، هم جوتي، في محمد صلى الله عليه وسلم، محمد كيستي هم جوتي مال أي يسب، الرب محمد الرب ستمالي جان جري مال جانين محمد الرب ستمالي، أي يسب الرسول صلى الله عليه وسلم، akka ergaa Rabbii arrabsu. Fawaafaqahum, duba isaan kanaan ni hayyame. Wasabba الرسول صلى الله عليه وسلم, ergaa Rabbiitis akkasitti arrabse. Wajaa naadiman, ni dhufe ergaa Rabbiititti hogguu jara harkaa bahe, karam dhufe ergaa Rabbiititti fiigaa dhufe, naadiman, sheenaa haalateen, ila الرسول صلى الله عليه وسلم, gama ergaa Rabbiititti, khaayifan, sodaataa haalateen, mimmaa hasala lahu, waan isarraa argame, way kafre, silaa'uu kafre kaa namni akka kiyya kana jee jechuu haala sodaataa ta'een kara ergaa Rabbiititti dhufe. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم, ergaa Rabbii isaan jee, كيف تجد قلبك, na arrabsuu keessan keessatti yaa Ammaar maal gartaa, maal garta? Duba iimaana keetirraa shakkii qabdaa, jibbansa qabdaa? Iga qaala, ni jee gartee Ammaaris, mutma'innan bil iimaan, gartee ani gartee ziqiin harka iimaana kiyya keessatti. Maal jeen? Ziqiidhaan harkaa iimaana kiyya keessatti. Qaala, ergaan Rabbii isaan jee, فإن عادوا فعد, yoo isaanis amma boodallee kalma hafuura si kutan, atillee na arrabsuuf irraa tuma deebii jeen. Waan qalbiin tee maal taateen? Rabbitti amanaa taateen kaa jibbansaaf hin ta'iniin. وأنزل الله تعالى, كسر رب قرآن كان أبو سيبر كم جو، إلا من أكره، إسا مالته، إلا من أكره، إسا درك سيفهم ملئ، وقلبه مطمئن، قلب إنسا haala gartee ziq jettee jirtuun, maalitti؟ بالإيمان، Rabbitti amanutti، بالإيمان، amantiidhatti. وقال تعالى، ربي إني جيجا شيخني، لا يتخذ المؤمنون، هن قدتو بر مؤمنتون، هن قدتو، الكافرين، كافر توتا، كافر توتا إنو من قدتن، أولياء، جالالون قدتن. جالالون قدتن جتو وجين قران جتو متي، ولين غرغرتن جتو متي. ما جت هي أمو جالال خيسوسن هن قدتن من دون المؤمنين، مؤمنا ستي أو كل إسلام مالي بو إسلام نخي جباو نمني أروى من تنا ما نافي وهم ديغو مالي jara kaafiraa kanaa, warri haqaa kanaawu, namni hojii jiraatan kanaawu, ana eegumaan Addis Ababaa dhaqee na qabareewu. Itti oofiqa nama takka Addis Ababaan dhaqin irraa oduu ka Rabbi har'a isa geesse, nama isa dura takkaan dhaqin hoggunni odeessu akkamaa jedhu. Addis Ababaan isa Ameerikaa mi namni walittuu gadi hin ba'u bara maati biiti nama akkana jira. من دون المؤمنين، مؤمن توتا ستي. ومن يفعل ذلك، إني كز دلق خم جرى مؤمنا كان درا كافر غرتي درفته جالته جالته كفر مسانيتي تناف جچ، فليس من الله في شيء، ربي رواتك كيست تان النقل، فليس من الله، ربي كان رانتان، في شيء، واتك كيست تان النقل، إلا أن تتقوا منهم تقاه، yoo sodaattan malee isaan irraa tuqaa. Tuqaa, tuqaa maal jenne? Ei, miidhaa jechuu bara. Yoo isaan sanirraa sodaattan malee maal miidhaa sodaa gaafa sammuu maal taata? Dimokiraasii safnu waalumeet maal jette? Kana daran gartee kaayii uummanni keenya haa babbaratu ammoo ጫፍ እስከ ጫፍ ደርሰዋል። መንገድ ኧረ ገጠር ከተማ ተውና ገጠሩ ላይ እየተሰራ ነው። Kam jettaatti oguu bakka takaraarra si kaa'anis ta'a. Oguu bakka gartee itti gaafatamaa warra karaadhaa si godhanis magaalaan si baadiyyaa'u karaa qofa taate yoo warra tiriikaa taate hoo abbaayummaan nu hafu. Akkam jettan biyya tiriiqa ba tiriiqa godhuudhaaf. Wajjetta haadii mudaaraa jaan maal jaamtu kun mudaaraa mi'eessuu maal jechuun mi'eessuu mi'eessuun ni jirti diin keessa maal ni jirti mi'eessuun ni jirti fakkeessuun kun himaan qabu tan Rabbiin as keessatti illaa an tattaquu minhum tuqaa jeestan ammoo diin kee gadi buusuu ni miti maal jenne diin keetirraa gabbuu ni miti beekilaal diinirraa gabbuunii fi gartee kaa jarri kun akka nurraan baqanne maal jette akka nurraan baqanne akkam goona areeda kana mullu goonu malee kaa yookaan inti minoon kasiin jettii fi dhalaanis hogguu biiroo seenuu danda'e ቢያንስ ትንሽ ልጅ አልነበረም እንዴ? ኧረ ቀንስ ከዲራቲስ ummaan teetis aboo nama guddaa fakkaatteetti funfuune haga duuluma kanaaf waan akkana akkanaatiif suuta barsiifneettee gaafa jala dhaabde kam tuni diin irraa gabbuu suuta barsiifnaa jettee gaafa tana koofiyaa teeti dalagaan dhayitaa min bakkiif ka dalagaa isaanii hojii dalagu jirta mudaaraa inni ara mi'eessuu reettee immoo xiqqoo akka isii tanarraan baqanne jettee lafa keessee qa akka irraan baqanne te miilaan irra deemte kofoo haraami seenuu qabdu ta keessa ilaal diin keetiifattee diin keetii irratti maal taatu tasaanii keessa mi'eessitaaf tasaanii keessa maal taatu isaanii mi'eessita maa bargartee maati amantii waliin laalanii kaa tarra bareeddu laaluunis numa jirti kaa kam jedhati ክርስትና tanaas isuma tanaa olitti qaraamee laala islaminaa tanaanis akkasii wal cinaa qaba kunuu tanumatti isin geessitu faara jettee kam gootu cinaa qaqqabda hoo keessan kun maal keessa jiraam jettee maal hin gootu lafatti riidu akkana faa goggoote malee diinirraa gabbuutee waan biroo saan jettee amantii tee suuta suutaan algaayatu tubarrir gartee alwasiila hoongiti wanni inni nan hamilee hoongiti wanni inni nan hamilee waan jidduu tana halaal naa gooti jechuun hin jirtu ergaa Rabbii silaa maal godha diin irraa gabbu ergaan Rabbii takkaa jiruu isaa keessatti dhalaan fuune xiqqoo suuta suutaan haa baratanii jeetillee dhalaan cabbaxne hogguu maal godhu hogguu beeylama isaan naqu abuu har'a seenan kaa irrifachuu malan himmaati Aayishaan waan nuun jettu takkaa ergaan Rabbii dhalaa harkan fuune jiruu isaa keessatti takkaa ergaan Rabbii dhalaa harkan fuune jiruu isaa keessatti maali haraame kaa mudaaraan waan haraam keessatti hin dalaytu namasii galtee mudaaraan waan haraam keessatti inuma hin dalaytu baaba haraam kee bira kute keessatti itti meessuun ni jirti fuula keessa kofluun kaa amma silaa kaafira aboo kun jibbamuu qaba jechuu sanirra maal goota ጓደኛ እኮ ነው አብረን ነው ምናምን የሆነው አላ ከዱሮ እቴቶ ቢራ ኩታ ከዱሮ እቴቶ ኩታ ዋይዶ ከቢ ከዱሮ ተረከይሳ إلا أن تتقوا منهم تقى نعوذ بالله ربي ترى مغنفنا من موجبات غضبه سبچيتو دلنسوسا والي ميقابه لا ليستو قطاطسا آمين ربي نرى قبلوا اللهم استجب بما درسنا وان برانا كان كيس ربي ما نواتو ها قبلوا أكنا رتي كرتي خطابة قام الدين تربان لهم في التنجي إيه الرباط في النقاش بورون دفت كم يتنجي غافيلة كرانا ها.